Kadhaadhaaf jechuudhaan mijeeffattee hojjettu kana keessa jiru maal? I am Mamme. I am Mr. President. Nama 10n seenaa dalaguu hin danda'a. Achi teessee boboossu nama 10tti ati ammana kenni, ati ammana kenni, ati ammana kenni godhee ajajuu nan danda'a. Kadhachuu miti, ajajuu. I am Mamme. Mamme ni. I am king. Jazbaan xuriin Yaayaa maal Mansuur maal Biikoo ምናምን wal funaannetti aslii waama, aslii natu saleensiin jedheem. Aslii kan kee innaata libda aslii. Qabrii keessatti siifan salaa. Mansuur Jamaalin sila dhaqi mana Mansuuritti bari bari baddaa'uuk Mansuur። አላህ ያገናኘን ዛሬ። ሀደ ፈልጋለሁ ፈልጋለሁ ሲን jedhe ትተዋወቃለህ ዛሬ ከኔ ጋር፣ ታውቀኛለህ፣ በደንብ ታውቀኛለህ ዛሬ። እኔን ንቀት አወርዳለህ አነ ደርበታ እኔን ምን ስላደረኩ? እንዳንተ ስላላስመሰልኩ፣ akka kee waan inni fakkeessineef si dheengadda miskiina waamee walitti qabee kan hin du'aa gochisiise birrii tokko naa ergitee miti. Galche Mubaarak, birrii isa waadaa galche tola bal fixan galcha ammuma fixanna አሁን እቱን ላይፍ ከነራበኝ፣ ያለበለዚያ ዛሬ ወይ ትረዳለህ ወይ ትበዳለህ። እዚህ እንግዲህ ቦናስ jedhamtu ishilaaliti wayii zaatii namaa qabde haadha nama deemna irraa siin jedhe boorku maal kun kadhaadhaan digirii wayii fudhattee makuni sa'aatii 24 Oromoo cinqitee dhuftee Oromoo Oromoo Oromoon waan abbaa hin qabne sitti fakkaata, sitti meera. Makiinaa kee gurgurtee yaalamte taa farastofa suuqa kee keessa waan jiru gurgurtee fixxetta, firiijii mana kee, qodaa mana keetti gurgurtee fixxetta, hin dhabdee si gargaarra qabda allaq maa fooqii wayii ijaaramu birrii waliin qabrii seenta seete moo qabrii moo birriidhaan jannata galuuf lammaanyi siin jedhe yoo gargaarsa ta'e na yaaddu siin ayya. Namni onnee qabu akkaawuntii koo keessaa birrii 1000 hin qaba, 10,000 miiliyoonan godhan, biiliyoonan godhan maammeedha. Maal abbaa kee uummata cinqaa oolta sa'aatii 24 onlaayinii irraa? Maal abbaa kee sii goonaa? Hin gargaaramta jennee miti? Hin gargaaramta. Al tokko viidiyoo ijoolleen poostatanii al tokko gadhiisu. Al tokko immoo nu waamanii ishi dhaqi mana bana dhunaan jettee yeshintaam liji dhufee mana bane kabajaan. Mansuur Jamaaliin argitanii galchitanii inni miiliyoona 1 follow qaba kan shittoo dibataa. Maammee ko. Ishii ኧረ እናታችሁን ልብዳ። Immediately አየሩ ቀየሩና daqiiqattiiruma sana qayyaratanii Mansuur Jamaaltu mana jaraa seene, Mansuur Jamaaltu jira. Yaa fa'i dhufe asilii waamaa ka mana asiliitti godhamu. Miskiinni jechuudha akka buujalee jala fiigdu jechuudhaan buujalee dubbootti lafarratti rigataa deemtu gosa akka boonaa minaame jarri duuka rakkataa turan bootaan qaban of. Ati birrii tokko naa ergitee miti siin jenna, rabbii jecha sii godhe. Akkati waan haa gootu siin jedhe. Ayyee ወንድ ነው ቃሉን ይጠብቃል። Nan godhan jedhe immediately nan godhes. Akka nama Mubaarik fakkeessaa lunna dayyuusa duniyaa kana hin argine. Tirradaalle jedhamte maal abbaa kee yeroo 100 nutti bobossa. Dhukkubfattee nagaa nuun kennitu, fayyaa qabaattee nagaa nuun kennitu. Aboo nurraa dhiisi tola nu dhiisi ka. Irduun arga hayyee qophoofnee dhufnee si gargaaruuf. ፕሮግራሙን እኔ create አደረኩት። ከላስ dhiisi አየክ gentleman። አይ ማሜ፣ አይ ማሜ እኮ ሀራ ዳራ አንድ namni nuti qufa dhufe akka keetii natti nu daanamu hin qufaanus. Maaf nu daanamne beektaa? Natti ክብሬን እጠብቃለሁ። Abbaan argee dhuftee nan kijibdus hin kijibamus። Mood mood ነው፣ ጨዋታ ጨዋታ ነው፣ qabsoo qabsoo ነው፣ ስራ ስራ ነው። Sigalee bakka itti wal kabajnu jira። Hayyee mana banne. Maa inni isin feetanu? Deemni irratti hin bo'in aboo. Maal kun baktiin kun hin jedhee. Al tokko na gargaara, al tokko na liqeessa, al tokko na gargaara na aboo taphadhu. Saba keessa mataa dhukkubfachuun barbaannu. Kanaaf asirraa baqadhaa. Mahayyim. Ho! Guyyaa guyyaadhaan jechuudha. Barsiisaa natu salan jedhee barsiisaan malaa kimmini laki. Geemii guyyaa kana booti wal irra godhani suuraa bira godhani yoo warra kee dayyuusa sana jechuudha. Warra kee sin beekan alaqatni boorkoo ilmoo kee hantuuta fakkaatu ilaali, ilmoo akka gootaa ta'e, ilmoo yoo ta'es maayyi dhiiree. Shalafataa miidhaa dhageetti narannaa jechuudha. Ho! Sa'aatii 24 jechuudha. Yaa jamaa, nuti hojii qabna. Hojii qabna. Inni nu TikTokii banannee dhufneef nama leefilee argine biigoo biigoo innaati libdaansiin jedhee nama zaatii namummaa hin qabne, wushaayee wushaalee dhaqii mana baneetti ማሜ ነኝ እኮ፣ በጣም ክብር ያለኝ ሰው ነኝ። Dhufee mana bane. Erga as na ergitanii booda si akka nama barbaadde achi dhaqi as dhaqi ምናምን የምትለኝ ሰው እኮ አይደለሁም። ወንድ ነኝ እኮ እኔ። አንተ ቦርኮ፣ የሰው ልጅ በ level levelii isaatiin hin madaalamu. Levelii keetiin hin madaaltu. Nama si madaaltu ofiis madaaluu hin qabdu. የሰው ልጅን በ follow መንሱር ጀማሊን argan እንትና አስሊ ዋማ እንትና ዋማ እንትና ዋማ nu tuffataa nyaata naqan ana tuffattee moo waan ati hin hojjenne hin hojjedham, lafa irrattis, duuniyaa irrattis, ardii irrattis, samii irrattis. Abbaa fedhe caala jechuudha, nama ati mangaa achirratti guurte caala tokkittiin kan koo hojjechuu dandeessi, hojjetteettis hin hojjettis. Fakkeessuun beeknu si gargaara yoo inni si gargaara, si gargaarchisa yoo inni si gargaarchisa. Rabbi jecha sirraa waan feenu nan gargaarame hin ta'uu, an jiraan sin jedhe, dhiisiin sin jedhe. Diddee qabama buuftanii, girrigirrii buuftanii boonaa wayii Oromoo tokko Oromoo Oromoo waan Oromoo keessa Oromoo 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 Oromummaa TikTok irratti fudhatte moo yaa ibnal kalb baariyaa yaa baariyaa liji bayee Oromoo keessaa waa'ee Oromoo keessaa haadha keetti beekta. Oromoon koo hoggana qaba, abbaa qaba, leedara qaba, goota akka kooti qaba, ishin taamni Oromoo keessaa haadha keetti beekta. Oromummaas gargaarsa seessabe shintaam dhiirri borko. Oromoon akkana qarqaadhaan qaama buusan gadi gadi isin hin jedhe gaa. Haadha immoo dhufan. Maal jennaan, ayi kunoo Mubaarak tarrafame. Ishee achuma Mubaarak viidiyoo kaase. Boonaa maal jinnii minaa minaa taraa boonaa minaa boonaa sii maal jedhe, boonaan akka keeti osolee. Qayyari maqaa kee jedhe jazbaa. Maal kun kadhaatti beektu kun afaan mi'eeffatee mi'eeffatee. Isin itti dhiyaate hin beektu, bakka dhiiraan beektu. Dhiiraan beektu kee shindaa. ምን አይነት የሆነ እንሽላሊት ነው በአላህ። Viidiyoo nuti hojjenne uummanni hojjete, uummanni kamtu hojjete? Shintaam yoo gargaarsa ta'e obboleessa jechuudha, na caalu jira, anaa ol jirta. Yoo fakkeessu ta'e maqaatti horachuu, foolotti guddifachuu, ሙባሪክን gargaarre, ሙባሪክን gargaarre። ይሄ ደግሞ የቤተሰብ እንኳን ባህሪ የሌለው ይሄ ኦሶሌ ጎዋ ጀዝባ። Wal jechuudhaan wal saluu qofaaf jechuudhaan walitti naafu qaba. Boorkoo akka dhiiraatti sitti mira. Wanti godhamuu qaba. Maal gargaarsi birqii ደግሞ ቸግረዋል፣ ትረዳለህ። ኦሮሞ ናoli keessa ናoli keessa bulloo ናoli keessa bulee gargaara godhaa godhaa qabirti. Jazbaan dullattiin immoo dhufte itti jedhan warri isaayyuu. Inaan gargaaru yaa gargaara ta'e. Wii! Dhukkee isarraa kaasa si gargaara shintaa. Eenyu ati? Farankaa keenya si gargaaraa irra. Gosa kahaa dhara. Iyyatabadduu salma barbaachaa hin salamu jechuudha. Kaafattee salamuu barbaadde. Sana booda hin barbaadu. እንደዚህ አይነት ነገር የለም። Hin gargaaramtaa namni si gargaaru yoo barbaade si raggata. Si raggatee ajrii Rabbiin biraa dhaba. Inni kaan immoo sii kennee ajrii Rabbiin biraa argata. Of barsa geem qalal godhaa malee. Na gargaaraadhaafis qiyama. Gaafa fayyaa qabdus qiyama. Dhukkubfatee qiyama nu gargaara gaafachus qiyama. Sababa kan kee sammuu hiikamuun barbaadnu. Sababa jaahilummaa kan kee. Kanaaf asirraa baqadam. Kanaaf asitti hin maxxanu. Kanaaf na baleesse sirraa naasuma. Alodimmaani moonyi sol gowwaan jaalladhu. Copy link godhi. Ikakaa. Copy link godhi. Ana buuftaasi. Mansuur Jamaaliin argitee ana buuftaasi jedhe። የሰው ልጅን በ follow ነው እንዴ የምትመዝነው አንተ ሽንታ? Amman sitti dhama'e amman waggaa tokko ilaali, waggaa 13, yeroo waggaa 13 jechuudha hin gargaarre. Waggaa 13 Oromoodhaan waliin beektatu. Horii gaarta yookaan immoo jechuudha daggala keessa jirta donqooroo. Waggaan 13 lakkoofsan beektumoo jazbaa. Waggaa 13 maal si abbaa keessi godhu gargaarte kalaas. Gargaarte min argita. Maalku dhibboo kadhattoonni wal geesse jechuudha haasaa nama gootu sammuu nama eegtu waslaattaan washlaattaan qofti. Dhiirummaa qabdu haasaan beektu yookaan maal beektu. Nu gargaara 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 goota koo ishee arrafamaan gargaaraman ishee በተበት madifii ምናምን tokkosaa rokketti tokkosaa ወይ birrii miiliyoona tokko madifii tokkosaa madifii rokketti raggatamaa dhiitamaa hin qabdu ka miskiina hin gargaaramaa jirta min abbaataa mataa akka barbaade namni waa sii kennu akka fedhan sii jedhe. Achumaan Rabbiin baay'ee amma kenneeraa fedhee waggaa guutuu ammatti umriin jirtu. Yoo ati duutes ilmoo keetti mataa 1000 10,000 gargaareera. Mubaarakiin jedhaa himata mabtuu tokko. Himate. Maaliif himate hin jedhamu. Yoo barbaade si raggata. Intee sammuun hiika gowwaan jazbaan maal abbaa keessii fagoonuudha. በጣም እየገረመኝ ያለው wanti na gubaa jiru maal beektu? Wanti na gubee na dhiisuu dide ganamaan na waamte akka nama dhaqe ishee irratti goote nan seene. Nama 300 ture gaafa nan naqu silumaa bakka naqeen beektan viidiyoo fooloon namni dhufti fiigaa. Nama 600 gal. Maa inni dhabnaa lakkii boo itti boonaan isiin erbeen sun inshilaalitii mubaarakii jala fiigdee caammaa soolii isaatii maagaa wayii bubee bubeetti bakka dhatte. Digimtii wayiitti hojjetame itti fakkaata maraati sammuun si nagaa ta'uu illallah ala. Nama akka nama bubee ilmoo warri isaa bubee jettu amma boonaan jedhuun kan. Online tap tap si godhe moo በጣም ነው እኮ የሚገርመኝ እኔ sa'aatii 24 jechuudhaaf namni umrii waggaa tokko waggaa 2 namni jechuudhaaf erga dhufe TikTokii irratti arge mubee jedha mubee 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 akkas godhee wanti inni matuuf nan mani bakka odoo akkas godhee yaa obboleessoo ilmi namaa ijji isaan arga ilmi namaa maal Oromoon duudhaan isin jedhamu gurra qaba qalbii qaba hin qalbeeffata hin laala hin dhaga'a yaagganaasibaa waa inni godhu kun namni hin caqasaa hin laala si qofaa beekaan moo waan dhoksaa wayitaati maleekaa Jibriilii maa gaaraa gadi dhuftee waayee akka nama dubbisu jechuudha. Si galee ilma namaatiif akka nama waa dubbisu uummata gowwaa goote moo wanta? Indee. Sa'aatii 24 haasaa boonaan inni immoo nama akkanaa jaallate hin galfata. Akka manni banameen booda akka erbee wayii fiigaa dhufte xaadhattee moo kan dhuftee jala galtu ishee. Copy link godhaan makaraa haadha tap godhaan maka ishee. Copy link. እንዴ አቦሳን ጎቴ መመኔ ምን አባታችሁ እናርጋችሁ ነው እኮ እያልን ያለ ነው። Maal abbaa keessan isinii goonaadha. Dhukkubni keessan ajandaa nuu ta'e. Fayyaadhaan yeroo jirtan ajandaa nuu taate. Oromoodhuma miskiina gootanii wanti hundinuu kun daangaa qaba. Wani isin bexxellaa ooltan intinii godhaan jinni godhaan abonnaa tilibda karaddaa kun akkaawuntii siifan gadhiisa tana daalle. Yoo barbaadde arrabsaa raggaxaa jechuudha gargaarsa birqii goote moo? Oromoon meeqa fayyaa meeqa jechuudha akka waan borsaadhaa baaftee kennitu immoo akkas godhee akkas godhee maal wanti nuunuu gootu jiru baaboo. Maal jazbaan ibboo azaanu godhanii summa wallaahi indee. Hadhes jechuudhaaf namni dhukkufatee haara hin galfatu. Dhiisin jedhee namummaa koo kositti agarsiiseera amantaa shintaam dayyuusni eenyu akka hin ta'e maammee paaworii kan koos eenyummaa kan koos namummaa kan koos look wayineetu maammeen obboleessa naa ta'e wayyoo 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 inni kaleessee arrabsan maammee kun dhiifaa of taanee dubbanna of taanee haasofna of taanee dalagna confidence ከማንም ምንም አንፈልግም። ummata of dandeenyuti. ብቻዬን ተቋም ነኝ። ብቻዬን wantan qabe wantan dubbadhe namni itti siqe eebbaan fedhe si galee akka nama eebbifame duniyaa kana maaliif beektaa nama kana ulaagaa namummaa hin fakkeessinu nama biraan fakkaatu kaaraaktarii biraatiin taphannu this is maamni ይኸው nama kuna warri kun dhagaarti yoo ta'eef maammina jiraate yoo hin taaneef adeemtu isaatii kana yoo nan ta'eef namni yoo 23 hidhamee warra ofii hin bulfamu afqiraat baqa ta'uun lafa taata si jaallattee maraattee jechuudha maraattee si waliin jiraatti kun jechuun laayifii ilma nama fakkeessuu hin qabu namni sophuu hin qabu indee maa inni girri naddii kanaa Oromoo achi inni Oromoo inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Sababa keessan nama meeqati jiisuma isin boo'icha keessan kana girri keessan kana qiyaamaa keessan kana dadhabee namni taraaraa okoloo barbaade ድንጋዩ በለጠ ማርቆስ ከላፋሪ ጅኒ jedhee kun namni maqaa geeddarachuu jalqabe sababa keessan Oromoon numti kun.